Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi guys, what's up? Dhaamsaan isanii qabadhee dhuferra. Dhaamsi maalii yoo jettan, wanni na jibbisiise. Wanni na jibbisiisee na haqqisiise. Waa beekeellee osoo hin ta'in nama maayyimi aniitu nama maayyimi homaa keessa hin jirre. Laal, hayyoonni Oromoodhaa as gubbaa teessanii warra du'e boolla ol guuraan oolinaadha. Laal, baharii barraa lagaa fi baddaa daangaa daangatti ilmaan Oromoo dhumuu jiran. Ilmaan Oromoo dhumaa jiran. Yeroo itti hin qabatinaadha. Ummataas sossoosa, ummataas dammaqsaa. Yonkaanoo cittoo rafte ummata kakaaftanii ummata na hoosisiisina. Isinii galtee, cittoo waa itti diddibanii gartee riphiftee teessu ummatatti hooyxanii hin kaasina. Takka gabbahaati murtii takkarraas gi'aadha. Murtii takkarraas gi'a, ummata karaarra kaaya. As gubbaa alala tufaan oolina. Alala waan kute namuu ni beeka. Kalee dhalatee ni beeka. Waan kalee kute dhiisaadha. Maal goonaa? Namni wahiin godhajuu waan godhu hin dhabu. Isinii galtee, ol galaa. Wanni guyyaa tokkotti mari'atanii hin goone amata 5ttuu hin godhamtu. Isinii galtee, torbee tokko keessatti yaada burqisiiftanii uummatatti gabbaasuu ni dandeessan. Wanni as gubbaa teessanii alala tufaa ooltaniif, alala tufaa ooltaniif, wallaahi siin jee, uummanni beelaan du'e. Ameerikaa jiru hamburger isaatiif waan harka xooxee ciisa. Ka biyya Arabaa keessa jiru hambaa Arabaatiif kana waan harka nyaateeti afaan isaa haqatee ciisa. Hiyyeessi waan nyaatee bulu hin qabu. Harargeen akkasitti jimaa siitiin akkasi boontee masgiidaa fi hiyyeessaa fi miskiinaa fi kana hedduu gargaaruu turte. Dhaamtee wan arra sa'a 24 keessa waqti takka qoonqoo nyaatti. Wallagga akkasii dhumu jirti. Nuuni gartan Shaambootti. Uummanni tan nama nyaatee dhuguun fakkaatu, nama boolla ol dachee fakkaatan fi hogguu akkas ilaalanii. Akkasumaanuu kunoo hin jiraatinaadhaa, yaa dhumaadhaa. Kaanis dhuma dhumuuf dhumee, rabbiin gartee yeroon isaa keessa dhumee, kaanis faca'ee kunoo ala rooba keessa jira. Waan kute alala tufaan oolinaadha. Ummata gabbahaadha. Ummata gabbahaa. Mana namaa taatus hambaa nyaannee jiraachuu jirra. Isinii galtee, biyya Ameerikaa jiru hamburger isaa liqimseeti cimmaaqa isaa irratti xuuxee karaa bobbaasaa, karaa hirriiba isaa deema. Hiyyeessi dhumu jira. Uummata gabbahaadha. Warri dimokiraasii qabdan, warri biyya gartee biyya waa itti dubbatanillee dubbiin isaa bakka geessu jirtan, uummataa sagalee ta'a. Sagalee ta'a osoo hin ta'in uummata karaarraa kaayaa. Uummanni afaan wal tahe wahii tolcha. Amma yoo isin afaan tokko taatanii ichi gabbaatan, uummanni gabbahee falmata. Yaa jara keenya, waan kute alala tufaa ooluu, waan kute dubbachaa ooluun bu'aan fittu. Waan nama walitti dhufeetuutu haasawa burqisiisee uummata ittiin gabbaha. Uummanni lafarraa dhumu jira. Dilli mana keessa jiru kun akkatti olee bulu isaaf rabbii beeka. Namuu biyyarraa nama qaba. Itti bilbilaa gaafadha. Harka 100rraa harka 20 yoo taate malee, harki hanga kaan 80 hafe sa'a takka nyaatee jiraata. Tanaaf ummata keenya lubbuun guraarinaadha. Ummanni qaamaa qalbiin afaan banee haa jee isin eeggachuu jira. Isin eegaltee yaa hayyoota, waan kute alala tufaan oolina. Waan kute dubbachaa ooluun bu'aan fittu. Ol garagalaadha, mari'adha, marii bareedduun ta ummata quubsitu, ta namaa fi lafallee quubsitu ummata gabbaadha. Ummanni hogguus afaan tokko ta'eeti, afaan tokko ta'ee bineensa isa nyaatu kana irraa oofa. Abiyyi Ahmad taate, Abiyyi Ahmad. Abiyyi Ahmad. Ifii nyaattee dhuyta. Masaraa keessa jirta. Milishaan ati ummata gad ergite ummata lafarraa xaragaa jira. Abiyyi Ahmad. Akka kanatti addunyaa tanarratti waartu. Addunyaa tanarratti waartu, garaa dachiin ni galta. Rabbiin irraa si gaafachuu ta'a. Lubbuu namaa takkaaf dila ajjeeftaana dhiisi. Lubbuu namaa takka ajaja keetii ala ilmi tokko gabbahee, waraanni tokko gabbahee nama tokkoon ajjeesu. Addunyaa kanarratti waartu, irraa deemta. Ammoo jabaa waa hundarra jabaatu sirraa kafaluu ta'a. Jabaa sirra jabaatu kasi gubbaa jiru ka dhiyeessii bari yookaan agarteemi, jabaa sirra jabaatu waajiba keessee kannuu ta'a. Tanaaf ummata hayyoota, ummanni haajii afaan banee isin eeggachuu jira. Ummatatti daddafaadha. Marii bareedduun ta ummata quubsitu, ta ummata afaan tokko taasiftu gabbaa. Miidiyaa sanarra teessanii anuunumaan haasawa bara, anuunumaan haasanii nan haasa'u tan fakkaatan akka kiyya haasa'uu ni gaya. Isin hayyootaami, tan haasoo kana nuu dhiisaadha. Yaa ol garagalaa fi haasawaa wal mari'adha. Ummata gabbahaa, ummataaf haasawaa tokko kanna. Ummanni bineensa isa nyaatu kana gabbee firraa tuf jee firraa haa tufu. Tanuma dhaamsi kiyya. Dhaamsi kiyya kana. Dhume ummanni lafarraa. Dhume ummanni lafarraa. Ani dhaamsi kiyya kana. Hayyootaaf hin dhaamsa kaa'e.